Jirra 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 jettee ofiimmoon jiraanne goota gaafatii qii kawaadaa hin nyaanne dhugaadhaaf jiraattee dhugaadhaaf godaante bakka deebii hin qabne biyyeen sirra aante acee ati gootaa kun silaasiin mallee nu gattee adeemte bakka deebii hin qabne nutis gadda malee tasa hin gammanne keessoon keenya madaadhaa takkaa hin boqanne acee koosi qofa hin dhabne dhugaa kees ni dhabne sareetu si nyaatte kan namummaa hin qabne namni namummaa qabu akkamitti namatti jabaata nama akka Hacaaluu Rasaasaa ammaa waadaa ka akkanaa nyaate eenyu waliin jiraata inni nurraa miti bineensa fakkaata. Eeyyee ogguusi yaadannu onnee nuraafamee ijji mimmaayyaasa hunduusi jaallata xiqqaa haga jaarsaa. Hacaaluu nama dhugaadhaaf qabsaa'aa ture nama jaallatamaa ta'u jechuun waan Hacaaluu jedhee sun jiru baay'ee Hacaaluun anaaf waan nama caalaaf baay'ee jaalladha jechuudha. Ati hin dagatamtu seenaa keessi kaasaa jechanna hanqataa maal jedheen si faarsa takkaa hin boqanne nuuf kaffalte aarsaa gumaan kee hin hafu dhalootatu baasa. ስታድግ ምን መሆን ነው የምትፈልገው? ፖሊስ። ለምን ነው ፖሊስ መሆን የፈለከው? Hacaaluun የገደሉትን ለማሰር። Hacaaluን የገደሉትን ለማሰር? ኦኬ። Hacaaሉን ትወደዋለህ? ምን አይል ነው የምትወደው? Hacee sindaganneem hacee ilma hundeessaa bakka guddaa qabdaa hin baddu nu keessaa. Seenaan kee guddaadha hundatu odeessaa waa'ee kee yoo yaadu garaa nama deessa. Dhugaan kee dhokattee bakki awwaalan eessaa siidaan kee dhaabbatee hin jibu nu keessaa. Ati yoomuu jirtaa onnee keenya keessaa ati nuuf tokkicha eenyuun si qixxeessaa. Acee abbaa weelluu ammas walaleessaa duutee aftan seenee waggaa lama geettee eega deemtee nu keessaa yoomuu sin dagannu akkuma kaleessaa goota gaafatii qii Hacaaluu hundeessa. Goota gootummaansaa himamee hin dhumne isa dhugaa malee maallaqni hin binne. Barati warqiidha daaba gatii guddaa yoomuu si yaadanna yeroodhuma hunda. Akkamiin daganna galanni kee guddaa amantiin addan baasu xiqqaa yookaan jaarsaa waan qabdu kennitee nuuf goote gargaarsaa kun hin ga'u jettee nuuf taate aarsaa. Doktora jaalalaa lallabaa tokkummaa sagalee kee dhabnaan nu seene gandummaan ati nuuf fakkeenya jagnummaa farjummaan seenaan kee baariidha yoo himamee dhumaa. Hojiin kee bayeessaa yaadni kee bareedaa jecha afaan kee bahu rasaasa itahee diinatti qajeelaa kanaafus nyaatte warri hin beenne seenaa ati nama haqaati Oromoo si beenna akka waan deebituu sagalee kee eenyu akka waan deebituu sagalee kee. Nama tu di dan jirra hunda baca jirra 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 jirra